Hedduu na ajaa'ibsiisa waa'een isii dhuftee asitti xarrarra irra jette. Mana kanarraa yoo nan sin baafne, yoo nan maarree sin goone, minaamin sin goone, mee dhiirtinis mana kanaa dhuftuu obboleessa kiyya duubaa yoo ani hin jiraanne. Wallee manni mana isii seete, mana isii kiraan irraa kafala seete, obboleessi kutee sila waa'ee jireenya kiyyaa keessa maal Sayyuu teetis, sayyuun teetis seeree akka malee sitti dhaadachaa jirti. Kanaafuu sumaa fi sayyuu teetan irratti gadi nagaa baate, maaliif duniyaa dura teesseet zaachaa kaayatteef. Zaachaa miti waan fagaafatu. Zaachaa ammallee duniyaafillee numaan kaadhe gaafa abdi harka kiyya seene amma bara akkuma nama ala jirutti. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Daawwattoota fi hordoftoota qaalii gaggaarii kan biyya keessa, kan biyya alaa, kan fagoo, kan dhiyoo, akkam jirtan? Nagaa qabdanii? Salaamni keenya onnee irraa burqee bakki jirtan bililii isin bira haa ga'u jechaa. Arraas gaa maal dhufte jechuu keessa loonu, arraas iftu bira argamne. Mee iftu, salaamta gaafadhu. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ashama harka fuunee hordoftootaa fi kabajamtoota Asaantii Wood. Asaantuu Wood moo Asaantii? Mee akka feete godhe. Hayyee, akkam nageetti? Nagee fayyaa. Mee iftu, maaltu haaree? Akkaan dhagaa jirutti, akkaan harkaa jirutti Faaxumaa Tube. Iftu teenya deebinee jirra. Maal deebinee jechuun keessan oolamu. Har'a argaa maaltu si fide mana kiyya jechuun keessan oolamu. Waan na fidimee takka takkaanin si gaafadha. Faaxumaa Tube maal dhaabbattee akkasitti seeree akka namni jiraame waan ati addunyaa irraa si dhabamsiisu deemutti seeree ija si murtii ammaa hoo jechaan akka malee si xuxi, maal sababni isaa? Wallee manni mana isii seete, mana isii kiraan irraa kafala seete, obboleessi kutee sila waa'ee jireenya kiyyaa keessa maaltu isii naqe? Hedduu na ajaa'ibsiisa waa'een isii dhuftee asitti xarrarra irra jette. Mana kanarraa yoo nan sin baafne, yoo nan maarree sin goone, minaamin sin goone, mee dhiirtinis mana kanaa dhuftuu obboleessa kiyya duubaa yoo ani hin jiraanne jettee lolta. Dhiirtii yoo mana kana seente waan gootu walleenuu akka yaadee isitti waan beeyne. Manni mana Oromooti, sa'a 24 dhufanii wanni isii dakalaa sila waa'ee jireenya kiyyaa keessa hin jiru wanni isii galcha. Dhugaa dhugaa keeti iftu, mana dhiirtiin jirre, mana dhiirtiin jirre dhalaan jirtu gonkuma dhiirti bira dhufuun kun dhoorkaadha waan makara. Yoo akka saajibaa maaltu si fidaree? Ani mana obboleessa kiyyaati wanni dhufeef. Kanaas nama iyyuu obboleessa isaa. Saahiba kiyyaas, obboleessa kiyyaas. Isaa tiruu yoon ta'in. Ani wanni as na fideef waan hin qilleensarra arkeen maalii, wanni kun jigoochi kun maarra deemu jira jeetiin si gaafadhe jeen si bira dhufe obboleetti. Kalaas namni akkasumatti waan olola qilleensarra deemaa kana gaafanna jedhanii dhufa, na bira dhufa malee, namni na bira dhufe nama xiqqa malee namaas xiqqamoo gartammoo namaas bulu gartammoo kami kas jiru sana. Ni bula siin hin jenne. Kalaas ka. Ati qamaan siin hin jenne. Ammoo obboleettiin jaarsa keetii maal dhaabbattee dila kasan siin jechuu dandeessi, maal sirraa agarte jecha si gaafatama. Isiin beekatan waan irra garte. Haa ta'u, Abraahimoo maaliif akkana ture, maal isin jidduu rakkinaa jira moo maali? Wallaahi hin beekne. Silaa isuma dawwaltanii isuma gaafatanii isaa bareedaa waan takka sila waa'ee isaa maalirra deemee akkamirra jira, maal siif isa hedduu maaltu jiraatanii na gaafachuun ani akka kiyyatti hedduu natti ulfaata, silaa isuma gaafattanii bareeda. An gaggeesseemi, harka yaaniin gaggeesseemi. Walta'ee isaan kutee waan irratti kutee leesh waan san karatti hambisaa namni nama san gaafata malee anta gaggeessa tana gaafatani. Jechuu kiyya ilmi namaa. An akka kan irraa jira fiifu. Wal quban qabdan isiif inni. Wal quban qabne. Akkami wal quban qabne gaa, jaarsaa jaartii taatanii abbaa ilmaanii keetee akkamitti wal quban qabneen? Duraan wal quba qabna, eegin kun asumaa jalaan jee waan silaanii adheef sana buniyaati karatti hambise, khalaas maaltu waliin nu jira naaf isa. Aha, inni waan ati ni atisan niyaate kana hambisinaani atis niyaasaa cabsuuf atis karaa kaatee abdii wajjin takka lama jechuu eegalte. La ta abdiitii fi sila waa'ee ta Abrahaamillee walitti hidhina. Ebar immoo obboleettiin jaarsa keetii wanni isin sin jechaa jirtu abdii wajjin iccitii jaarsi jaartiinu jaarsa dhohoysite. Ati siifin baasetteeni maara dhaabbatteeti iccitii san siif si jidduu maaltu jiraa, iccitii jaartiinu jaarsa dhohoysite maaltu baasiin je'ee jechuudhaani asis mana keessatti si dhuftee akkitti akkan taane hoogganuu jirtu. Iccitiin akka namni yogguu lubbuun namaa ajjechaa dhageesse yogguu jaarti jaarsa harka duduuba fannisee afaan hidhee cafaqe soba dubbii san himii irra cafaqu jira, ka cafaysiisifnees hin cafayne, sodaachisiisa goone malee walumaan itti geessine, namni itti geessine diinaa miti, alagaa miti. Firuma jaartii abdiiti. Firuma duniyaati hatti geessan. Maali sanii muu rakkoo qabaa? Sanii muu yoo rakkoo qabaate isin bira rakkoo na bira rakkoo miti. Isiin duniyaan jaarsa isii maar dhaabbattee dhokoyste ati maar dhaabbatteeti ni dhuftaa na bira. Na bira ni dhuftaa. Ee siifiin hima. Ee dhugumaati ee abaluu sabar abaluu. Jechuu san isiinuu dhokoysteeti hanga ittiin du'ee ittiin qabrittiin gala jettee isiin waan kana dhokoyste ati maar dhaabbatteeti iccitii kana jalaa baasuu dandeesse. Anna. Maaltu sii fi abdii gidduu jira? Wanni ati iccitii kana ittiin baasettee duniyaa wajjin wal lollaan abdii wajjin walii galee iccitii kana jalaa baase isaan lamaan akka duudaa gara taa wali godhee jechuudha moo maal wanni saba kana wanni kana gooteef? An diinii dhageessee fi asitti hima. An sila waa'ee duniyaa nan takale abdii naa himi jee himeef. Abdiif hime amma namni gaafii dhukkuba sammuutti ta'u jirtu Oromoo qilleensa kanaatiif Oromoo yommuu kana keessa jiru Oromoo bakka hundaatu akkamitti abdiin koottu jettee ni iccitii san himtiidha bagaan hime iccitii san kalaas. Iftuu ilaali ilma dubbii abbaa bakka keessatti maa jechuudha silaa dubbiin tun maa jechuudha mee ati akka mataa keetti ati heekadhuti mee bakka kiyya ati ta'e maa jechuudha jaarti amma ani yoo jaartin ta'e iccitii na dhoofiste sile ati yoo bakka kiyya dhaabbattee yoo ati haate an ka'ee iccitii tiyya hime ati ana taate mee maal ta fakkaata? Ammoo. Ani iccitii waan har'aa himeef duniyaan ni beekti. Maal dhaabbattee? Ana ta wajjin nyaattee wajjin dhuyde rakkoo meeqa wajjin dabarsine isiin. Si kaddaate. Eeywa khalaas. Ni beeytanimi. Maa na gaafattarree? Waan isin si kaddaateef ati si kaddaata. Ammoo anna an qotaallee itti hin goone. Tamaam. Qotaallee itti hin goone narratti dawwalee naa himii je'ee inni ilma dhiiraati bas akkamitti akkas na cabeessi na wanna gootanii akkami dhiira mana kiyya na fittanii sodaachisiisaa ana jaarsa duniyaa akkas na gootanii inni minaamin je'ee waa hedduu haasofnaanii himeef. Iftu laalamma dhageeffadhu seenuwan ati wanni ati dalagaa jirtu kan bareedaa miti. Fayyi waan bareedaa miti waan bareedaa yoon dalagu jiraachuutti hin jiraanne. Narraayis fagaadhaa, nattiis hin dhiyaatinaa, naas hin dubbisinaa, isin hin dubbisu. Anaa fi waan inni dalagutti jiru hamtuu waliin na dhiisaa. Ani yoo dubbii barbaadde malee na Nun dubbisina. dhiisistu bar nun dhiisistu bar asin tun tala obboleettii teenya dumaashi teenya waan ati dalagu jirtu kanaatu nun dhiisne. Hin jirtu wanni akkasii dumaashiin akkasii hin jirtu dumaashitee sanii miti. Ganaa. Amma ati alaa kullaala adabattee miti mana kee keessa hin teessu. Adabattee maaliin godhu jiran mana gama mana taa'u jiran mana hojii. Abdiin amma ati wanni gootu yoo dandeessi yoo dandeeme duniyattiin inaada godhettee seelee bultii namaa daawwattoota hordoftoonni siitu diigaa jiraa siin jaan siitu balleessaa jiraa siin jaan jaarsa namaa mana yaammattee iccitii naan ta'e jaaniiti jetteeti ichirraa si haasawaa jiran. Kanaafuu akka daawwattootaaf hordoftoonni sirraan aarre akka isaan illee sitti mufanne akka isaan kun dhiifama si godhan waa wanni ati gootu an dhaamsa gama kiyyaa wanni gootu jaarsa duniyaa abdii yoo si bira dhufellee abdii eegaa wanni san gaa dogongoraan ta'e atis gaa waan isa waan gaa ati balleessan kaanii tolchinaadhaan waan san si goone ammaa si yaamne ammaa si finne tamaam. Kanaafuu wanni namni si finnees nama sani. Kanaafuu ati eegagaa iccitiin isiin si dhor si diddee an siif hime. Kanaaf ati wanni godhuu qabdu ammaan tana dubbii cufaa'u ati nurraa xumuri kara mana keetii galii jettee gorsa isaaf kennuun akka daawwattoonni sirraa gammadu ammaa akka daawwattoonni sin arrabsine akka daawwattoonni hordoftoonni keessa akka isaan lamaan siitu adda diige siin hin jenne akka ati afaan keetiin ragaa itti hin baane ragaa itti baatee isaan lamaan kana walitti tolchuuf maaltu daangeessa? Ammoo hin fadhu. Yaa'iftu ammaan tana abdii ati seelee hangam takka jaalatte duniyaa ni jaalatta? Ammoo. Dhage addiine namni keenya waan hin galiniif jira isiniifillee waan hin galiniif jira. Isiin tun anaa tana abdii ol baafadhee abdii niin jaaladhaa jiru gurraan dhageessamu. Waan abdii mana kana yaameef waan yaameef sanuu addaan baafattanii jirtan moo hubattanii jirtan mogguun abdii koottu mana kiyya dhuftaa jee amma inni viidiyoo kalee maratee ture. Viidiyoo mara jee narra dawwalan seene. Lakkaanuu inni kaameraa kaayyatee narra dawwalee iccitii sannaa baasee jee iccitii sannaa keessa garta jirta viidiyoo sana. Harkeen jira. Naasoo tamaam ol baase akkatti ol baase fittuu ol baase eegii sagalee tiyya hanqasan iccitii ani meefsan lafatti na gaafateen see viidiyoo ol baasee ture anis muraanni kiyya inni mana kiyya dhufuudha tamaam gizee mana kiyya dhufe waan hin jiru anaa beeka bas an jaalalaaf himaarra kana abdiniin jaadhaa isin hin jenne. Iftu maal beekta afaan keetii ragaa baate maaliif duniyaa dura teesseetti zaachaa kaa'atteef. Zaachaa miti waan fagaafatu. Zaachaa Zaachaa ammallee kaayattee. dunyaafillee numaan kaadhe gaafa abdi harka kiyya seene amma bara akkuma nama ala jirutti ilaalu jira. Haa harka kee Guyyaa seene inni mana amma kiyya ammaan tanaatu harka seene, hanga harka kee seenu. Eeywa. Hayyee. Waan na afaanii baates gaafasuma eeggatan malee if dura jarjaree hin dubbadhu. Ee bar mana keettiin deebisaa jetteen bar. Ammas takkaatu if harka naqee dhaadachuu jira hanqaa isii san harkaa baasuu hin dubbadhu. Aboo abdii kan immoo xeeba dibee abdiin kun silaa kabajameetuma lagiyaan karaa mana isaa deebi'aan dasna jaa waan ajaa'ibsu ta'u. Xiiba dibee itti guuti guuti kaa itti guuti kaa akka isa xiiba dibee Xiiba dibee atis kophaadhaa kootu jettaanii urjii jaanii takkaas kophaadhaa na bira jiratti duniyaanis kopha barbaaddi ammoon abdii kana maashaallah rabbiin xiiba dibee. Akka isaa kanammaa xiiba hin dibneef deemtu ittuma guuti dubbii. Eegaa jechuu kiyya xiiba isaa akka kaasaa kanatti xiiba nu dibee osoo hin taane akka isaa kana mashaakila guddachuu sin feenu beekta. Amma ati wanni isin jiru dhaamsa gama kiyyaati. Amma qobbo Huud amna dheeraa kute rabbi nagaa naa deebisu jecha seelee isa kanaas Nagaan isin haa deebise. nagaa siif haa deebisu. Isin haa deebisu. Beeki kuftennaan caccabxee takka boojiira. Wanni egaa kophaa taateef ati muka jigee qottootu itti heddummaate jettee Oromoon. Kanaafuu egaa nuti osoo siin jennu dubbiitu siin ja'a. La. Faaxumaas sayyuu teetis sayyuun teetis seeree akka malee sitti dhaadachaa jirti. Kanaafuu sumaa fi sayyuu tee tana rabbi adda isin haa eegu isin jechaa du'aa isinii godha. Ammoo ati wanni isin sayyuun tee irraa dhaabbadhu isin jettu waan ati irraa dhaabbachuuf maaliif dirqama keetti ilmaan isaanii qabdaa fi bakka inni jiratti isaanis biriira waan ta'eef ati mana kana keessa taate ilmaan kee guddifachuu wanni si hangeessaan jiru isii waan dhaabbadhu isin jette waan irraa dhaabbadhu isin jette dirqama kee isii dirqama isii fudhattee ati irraa dhaabbachuuf dirqama kee ta'an wanni ammallee har'allee borullee ta'ee siimu. Dandeenyaan isuma dubbadhu malee sira waa'ee jireenya kiyyaa isin na obboleessisii kutee gaafa obboleessi jiru dhufu obboleessisii kunnaan kan dhufuuf obboleessa isiiti mana kiyyarraa muramu. Halkanii guyyaa. Yookaan isii jiraatu yookaan anumaa jiraatu dheengaddaa sitti halkan facaafteeti. Harkii fi naman dhawa abbaan namaan dhawa mee ol ka'ee faa kana ejjeenii biraa bee. Biraa baate. Eeywa. Yeruma sanuma duba maamaa ceetee biraa baata. Ce'ee duraan baane amma Ce'ee manuma duraa kanatti kuta malee. Dhageeffarsiinu amma karaa Ce'ee gabaabaa. manuma keetti ce'ee duraa baa. Amma isii jiraata amma anaa jiraata kana maaltu fide yoo nageenii jiraate. Nageen barbaaddiif taate. Ammoo Ilmaan kee guddifachuu feetu. Nama na barbaade nama na barbaade jiraanus. Daawwattoota. Laakiin an akka kiyyatti nagaan jiraachuu jira akka kanatti hin beekne laakiin. Amma gaa laa dubbiin akkana sirra wal qabtee jirti akkana sirra wal qabdee jirtu waan taateef tana cufa keessa bakka itti baasu si beeka seelee. Nagaan wal qabdeen nagaan hin jiraachuu jira usaa bakka jirtan nagaan jiraadha faaxee sanillee ittiin dhaqin jiini an nagaan hin jiraadha naafi abdii fi dunyaa jidduu namta kan dakale maaltu dakale. Aha sii fi abdii fi duniyaa jidduu. Eewa ilma faaxee san kan takka isiin dakalu jaarsi kiyyaa danuu kana qilleensa ni harka jibbanna kiyyaa fose isii maaltu isii dakale. Isiin inni yoo si beegaa isaan jaartiin tabar tawarraati. Inni dubbachuutti jiru Jaartiin tawarraati. Yoo jaartii Jaartaatiin tawarraati. Yoo jaartii qabaatanii dubbata maaltu isii dakalee usii aslan isii hin naqu. Ati alaa kun laala wanni inni si jechuu barbaadu iftuu tub. Iftuu tub daawwattootaaf hordoftoota keenya yoo dogongorree nu gorfadhaa yoo karaarra jiraannes irra nu jajjabeessa. Iftuu har'aas ta'e boruus ta'e dhugaa itti himaa jirra dhugaa keenya kana yoo kan fudhattu jiddu taate akka barbaachisutti isinis komantii irra jala nu barreessaa isinii wajjin taane tarkaanfii irra fudhanna arramoon isin iftuun dheengadda kanaaf kaayanuun jette arramoon wanni isin dakalota kalleen jiruti arra booda mana kiyyaa irratti hin dhufina jette Gizee isii bira dhufnurraa yeroo cufaa lolmaan isii biraa deemnu waan ta'eef lolma nu afeertu waan taateef inshaallah khayruma. Silaayii dhuftanii beekeen. Bishaan dhuftee beekti. Bishaanii miti bishaan barsuma gubaa. Zeeta maal nu goota? Kanaaf akka irra booda egaa osoo inshaallah osoo ofirraa wanni isin goone akka hin dhufne atuu kunoo masxaqiyaa nuu kanatti waan jiruuf arraa eegalee utuu gaa si biratti dhiyaannee sirraa viidiyoo hin barru waan ta'eef Har'aa egaa akkaan ta'u akka malee ta'u si bira argamne mataan sun dhukkubin mataan qabatini. Mataa dhukkubsite Oromummaan hundinuu fi Oromummaan as keessa jiru. Hanga Waanuma waa'ee kiyyaa waan isaan naqee na ajaa'ibsiisu jira. Bas. Si jaalanna si kabajnaa. Jaalalan jaamtu bartuun dhufanii mana manuma kiyyatti harkana facaasaa mana kiyya argolaa dhawaniituma nurraa bane anaa balu gizeen irraa bane fidanii kaameraa kaayatanii na duratti Mee koo yaadu sirra qabna inni gizeen gad taa'e dhiiga danfaan akkaasuu wayin dhaqqabaan akkana. Amma ati dhiiga danfa qabda moo sukkara qabda? Ammoo. Alhamdulillah rabbil alamin waan takka hin Hin qabu. qabdu Bas ni? na fiduu deeman Si fiduu deemanii rabbi leefti illee fidiniiti. Ati immoo karaa waan daawwattootaa fi hordoftoonni kee sirraa jaalatu, karaa nuti sirraa jaalannu, karaa nuti itti kabajnu, karaa kana yoo qabatte wanni nuu fi sii fi daawwattoota illee walafaan fidaa hin jiru. Hanga viidiyoo biraatti walitti dachaanu inshaallah. Assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatuh. Uummata isin akkatti haasa'u dhageenye. Ummata horii.